Muka san jala nyaate laal. Gadi finne mana kiyya finneetuma mana kiyyaa fuunee ammaas muummee shariifaa jedhanii jira gola keessa isa bira geessine. Maaliif achi geessine? Nuti wandalaaxeedha, warraas hin qabnu, diriis hin qabnu. Afooshaa. Afooshaa takkaas hin qabnu. Tanaaf jecha jaarsa san yaammadheetiin jaarsi san nama naa kadhatee achi ammaas nama kuulillee itti hidhannee waliin gadi dhufne. Amata 45 dura. Tanaan hin beekamtu. Tana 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 gargar hin beekamtu. Yoo namnillee na gaafate, ilmaanillee yoo dhufan, yoo na gaafataniifiin mukuma kana milikeeta qabadhe. Muka kana qabadheetiin kanarraa isan qabta kanaa siqaa guddaa kanarraa qalbii tiyyarra godhadhee finnee toora. Asitti.